Urjiiwwan sulula qiinxamatti argaman moggaasni maqaa isaanii Guchii jedhamuun beekaman kilabni kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii hardhas akeeka abjuu baroota dheeraa dhugoomsuuf ijibbaata falmataa jira. Kilabni kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii liigii olaanoo Itoophiyaa irratti ramaddii baan ammas qabxii 40 walitti qabachuun dursoo irratti argama. Kilabni kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii yookiin moggaasa maqaatiin Guchee jedhamuun kan beekaman dorgomtoota isaanii irraa waan adda ta'e hedduu qabu. Onnaa'ummaa qabaachuun, xiiqiin taphachuun, dheebuu injifannoof akka leencatti aaduun mallattoo garee kanaati. Deeggartoonni kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii garee kana onnee toruun kiiloomeetira hedduu qaxxaamuruun isaan bira dhaabbachuun sagaleen isaan faarsuun aadaa ta'ee dhufee jira. Guddinni kilaba bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii miidhagina magaalichaa ta'uu kan amanan hooggantoonni bulchiinsa magaalichaa yeroo adda addaatti garee kana waan hundaan bira dhaabbachuun jajjabeessaa jiru. Guchiiwwan kan yeroo kamiyyuu caalaa miira onnaa'ummaa fi injifachuu akkasuma immoo xiiqiin taphachuu amma qaban qabatanii akka itti fufanii fi deeggartoonnii fi miseensonni garee kanaa jajjabeessuun irraa eegama. Hundaa oli miirri deeggartoota onnee taphattoota horuun akeeka abjuu ganamaa kilabni kun qabu akka dhugoomsu hojiin guddaan nama hundarraa ni eegama. Imala milkaa'ina garee kanaatiif hooggansi magaalaa shoora guddaa taphataa tureera. Keessumattuu xiinsammuu taphattootaa jajjabeessuun yeroo adda addaatti biratti argamuun jabaadhaa nuti isiniif jirraa jechuun haamilee itti horaa turaniiru. Dorgommii bara kanaatiin gareen kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii taphoonni sadii osoo hafee jiruu magaalaa Dasee irraa qabxii lamaan fagaachuun sadarkaa isaa eegsisee imala isaa itti fufee jira. Kabajamtootaa fi hordoftoota deeggartoota garee keenyaa ammas hamileen hawaasa biyya keessaa fi biyya alaa jira hundaa garee kanaaf baay'ee barbaachisaadha. Waan nu dhageeffattaniif horaa bulaa jeebanaa.